namni milkaa'uuf murannoo cimaan qur'aana rabbii qabatudha. qur'aana rabbii qabatuu yoo jedhu qara'uu haa ta'u, itti dalaguu haa ta'u, milkaa'inni wanni inni ittiin argamu qur'aana rabbii qara'udha. qur'aanni rabbii isaa fi kasaaran walii masaanu. masaanuun boota tokko hin teetti? hin teettu. qur'aanni rabbiitii fi kasaaraa fi hongoo salphina wanni jedhamu walii masaanu. qur'aana kasaara walitti niine. inna alladhiina yatluuna kitaaba allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa calaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. nama sadi dubbate rabbi bakka kanatti. tokko warra kitaaba isaa qara'u, warra qur'aana qara'u dubbate rabbi. warra salaata tolchee dhaabu, salaata jamaa, salaata tiifatu dubbate rabbi. warra sadaqaa dhoysattillee mul'isee warra kennatu dubbate rabbi. kuni daldala kasaaraa hin qabne tirfii malee. daldala kasaaraa hin qabne, daldala tirfii qabu, daldala yoo naggadatanitti milkaayan harfii takkatti 10 irraa argattu. laa aquulu alif laam miim harfun ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أني ألف لام ميم وللرتي قبين جدو يا الرسول عليه الصلاة والسلام. إمو ألف اللين متت أجري تك كدان قبدي، لام اللي كدان قبدي، ميم اللي كدان قبدي وللرتي صدو ما أغتي تنافجج. نمني قرآن ربي قرأو دلدل جما دلدل ترفي ملك سارا هنقبن كايت ملكا وكيس جرا. بوان قرآن نقبو ملكا إن دنيا في آخراتي. نمني قرآن ربي را غرغلي قراتي ساقو بانقبن اتوجچو ساقو بانقبن دنيا دبنا آخرا بلوم إجاتي التيسا بلتاتي خافنتي. فمن عرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة عاما. نما دبي ربي الراغرغل، قرآن الراغرغل، ذكر الراغرغل، الدنيا دبينا يسجراتي. وري أوروبا وري دهاكون قرآنو تاسي سرتي persentaa 80 namni cinqatii sammuu qabu dargaggeessa jedhan. dhiphina sammuu cinqatii waan jedhamu. namni cinqatii persentaa 80 qabu dargaggeessa. maaliif cinqatii sammuu qaba dargaggeessi kun yoo jedhanii baagiraawundi ilaalan qur'aana irraa garagaluu isaati. qur'aanni raahaa qalbiif qaamaas sii godha. tasgabbii jiruuti. namni qur'aanan qaraane manni isaa ona, qalbiin isaa ona, jiruun isaa jiruu kasabatu walitti isaan qabamtu, barakaa ittiin argatu, gammachuu ittiin argatu. fakkeenyaaf lakkoofsa duwwaa fudhaa. lakkoofsa duwwaa kana. lakkoofsi duwwaan kun yoo tokko bira daballe maal ta'a? 10 ta'a. jireenya keenya akka lakkoofsa duwwaatti qaba. tokkii duwwaa biratti dabalamtee 10 taate kan akka qur'aanatti qaba. duwwaan kun yoo tokkiin tun biran jirre duwwaa taati. yoo tokko bir jiraatte gati qabdi 10 taati. jiruun teennallee yoo qur'aanii kee jiraate baraka qabdi, bu'a qabdi. tokki sun achuma dhiisaa. fakkeenyaaf duwwa irratti yoo duwwa dhibi darre agamta la duraan 10 ture. duwwa dhibi yoo darre ittum fufa. jireenya kan kee ka bultii keessatti qur'aana godhi. bulmaanni kunillee gatii godhata. hiree dalagat waan dalagattu keessatti illee qur'aana godhi. dalagaan kunillee bu'aa qaba.
qur'aana dhabamsiistee yoo dalaga maatii kee bulfattaa ijoollee barsiifattaa ufii nagaddaa jiruun tantee cuuftii zeeru tokki sun achii kaasnee zeerum yoo caanaa oolle zeerum maal ta'a zeeruma ta'aa deema malee gatiin qaba hin qabu jireenya keenya akka lakkoofsi tokko duwwaa sanitti gatii godhe jireenya keenyallee qur'aanni gatiitti godha as deebina nuti qur'aana haa qaraanu malee ta'athiira wahii faana wahii nu biraan qabu qur'aanni maaliif tokkoffaa qur'aana rabbiin maqsada kaayyoon adeemsi kaayyoo fi kiyyoon mul'anni isaa guddaan laysa shaan an takuuna qaari'an faqat ati qur'aana qara'uu qofaa miti wanni rabbi sirraa barbaadu an takuuna caamilan bilqur'aan ati qur'aana kanatti dalaguudha qur'aana kanatti hojjetu طبق على نفسك قرآن ربي كان مانوالا جرو كيتي قدر بافتا جرو كيتي جريني كي وني نتينو غنمو قبو قرآن توقب نتي يو قرآن نبرا قرآن قرآن نكون لينسي قاما كينا ميرا قاما كينا كان دبسو دندو قبا قرآن ميرا وفتنا ماركسوي قبا gaafa qur'aanni osoo si biraa qara'amu ati qur'aana biratti wajtu ati qur'aanan dhageeffanne ati waan biraa dalaydu ati qur'aana kanaa bakkan kennine qur'aanni si biratti bu'aan qabuu beek namni rabbii biratti sadarkaa ofii beekuu barbaadu gatii qur'aanni isa biraa qabu beekuun barbaachisa rabbi biraa an sadarkaan kiyya akkamii beekuu yoo barbaadde qur'aani na biratti sadarkaa akkamii qabaa beek abul aaliyaa رفيع بن مهران نمني جدام شلت رجلاه ميلا إساءة الرتي لامشاء paralyze الرتي ميلا إساءة الرتي دابته ركبني كن قامك يغوتو فدته قامك يبلسا ميلا مروق أبدا جدانين ميلا مروق أبدا ميلا مروف قداسا وني مرفين kiniinin nama fudhachiisanii namni dimziz uf wallaalee miila irraa kutan hin jiru waan ta'eef farsoo dhuguu qabda jedhanii akka inni machaa'ee of dagatee miila isaa irraa muraniif farsoo dhuguu qabda jedhanii ani farsoon dhugu jedhe farsoon mataa badiiti haadha waan badii taateeti iyyaakum isin seeradha معاذ بن جبل رسولي مال دامف لا تشربن الخمر فإن الخمر رأس كل فاحشة فرسو هندوغين فرسو متى بدي جفاتي متام بدي فرسو أني فرسو تنندوغو نما قرآن استولچه قرأو سغلي بريد قبو تجويدا قرأو نافدا يدي مال تتاو ديما نمني قرآن قرأو ديمو كم مال قرأو ديما بيتو يو إني دفه تائي قرآن قرأو أني دندما سغلي بريدو من قرآن جج ربيتين يو ياني نانديمي واتسعت حدقتايا إجتية ببنمته وارتفعت نظري إلى السماء لالتك يقر سمي أجئ اللالي فاصنعوا بي ما شئتم وان بربادن نقول آية قافا قرآن نفلتين عن ديمه ميلا نرى مراجده هيا جدني نما قرآن قرأوا في دني إرتي قرأي سغلي قرآن وصو دغيفتوف واللالي وصو إنك كان هنجرو ميلي رامرمي غافا ميلي سامرمو غافة ميلي سامرمنان وما سن ركبني جدني غافة وما سن ركبني جنان أني دندما ندي بريد دبي ربي سنتو نفرته
dhandhama san argaa jira malee dhukkubbii tan argaa hin jiru. Ummanni nu dura darbe kun akkaataan jarri qur'aanni kun ufitti isaan fuudhee hogganaa isaanii qur'aana godhatanii ittiin deemanii fi gadaa ammaa kana yoo wal bira qabnee ilaallu إذا نظرت نظرة فاحصة في الإسلام اليوم وجدت أنه لا يتمثل إسلام حقيقة. إجا قادك أبديو إسلام هردالالتو إسلام أدوغان فكاتو نمني مرتي متاوكا إسلام ما هابادة ملي مكا إسلام ما ندوغان نرتي ملتان جرتو بيخايسي أمتا أزدور دربي bulmaanni isaanii qur'aana jireenyi isaanii qur'aana. Ibnu Teemiyaan hidhamee qur'aana achi keessatti yeroo 82 ol kattame. Eessatti? mana hidhaatitti yeroo 82 ol kattame osoo qur'aana qara'u duniyaa irraa deeme. Uthmaan bin Affaan خليفة إسلاماتي عمري إساقة مطمورا رورتو تيجيفامي ظلمين أجيفامي. عثمان بن عفان نما قرآنا بيكم قلبي تين أسو كل لسني قرآنا قوفتو يدا قلبي تين إذا نتي أكوبا قلبي تنجراف قرآن نوما نتي فكاتو نبي. عثمان بن عفان قرآنا بيكم هل كان دابتا بولا يدن ummata sirnaan bulchaa osoo inni jiru Abdallah ibn Saba namichi fitnaa namichi mokora ummata irratti kaasee rakkoo garagaraa xaalayaa garagaraa irratti barreesse akka Usmaan ajjeefamu godhe. Uthmaan bin Affaan gaafa manni isaa marfamee gaafa manni isaa qabamee namni tokko bira hin jirre namni tokko isaa tumsu hin jirre haati mana isaa Naahilaa binti Faraafisa intalti jedhamtu isa waliin jirti. Uthmaan sooma qaba jedhan afaanii sooma afaanii qaba. Osoo sooma afaanii qabu sooma osoo afaanii qabu xiqqoo rafee jedhan xiqqoo ochisu wahii riba xiqqaa irree guddaa osoo hin taane irriibuma xiqqaa wahii rafeeti. فرأى في منامه الريبة إساكي ستي نبين أرجه عمرين أرجه أبي بكرين أرجه يا عثمان قلقلك أنا نبيرت فطرتا أفركين نبيرا يجوبيخ قلقلة نبيرت فورتا أكا إني دو ديمو تيمان يجو عثمان مرفا ميجرا قبران كورنيسي نتجابته قافا قبران كورنيسي نتجابته. عثمان بن عفان قرآن قرأ جرى يوسف وصو إني قرآن قرأ ورانا ميت إيقني إسا قرآن ربي ربوي. هاتي منا إسا ناهلا بنت فرافسان تون عثمان الرا ديبسا جارسكي الرا ديبسا جتة حركة إسيت سيفي قبدي حركة ربطني قبني سي كوني شنان الرا مرمي حركة كنان قبدي قبني سي كوني شنان الرا مرمي. سبب أبا منا إسير را ديبي سوتيف قبا إسي قدنان دبده أبا منا إسي دوئے إسي إيا نمي تو خيسي داگا هنجر نمني وهي أولسيني نمني وهي من تولسيني. عثمان بن عفان مرمي إسا هم مرمي قام إساتي في مرمى إسا غرغر باسن ظلمين أجيفمي. ناهلان تون osoo quba isii kudhanan hin qabne mataa Uthmaanii fuutee gudeedarra keewwattee jettee iyyite. Uthmaan amiirri mu'minaa du'e jettee labsite. Namni isii dhagahu tokko hin jiru. Osoo isiin akkanatti iyyituu itti ol seenee namichi wahii Uthmaanii mormi isaa citee jiru dhabanaasuu eegale kaballaa itti dhiise. Morma citee jiru Uthmaaniin kabale. دعائي سديت كدته يبس الله يدك وأعمى بصرك وأدخلك الله النار.
rabbi harka si alaamsheessu harki si agoggogu jetteen ija si haa balleessu ijji si haa jaamtu jetteen ibidda si haa seensisu jetteen achii gad hin baane ilti isaan dhaamte ijji isaa irraa dhaamte achii gad hin baane harki isaa irratti laamshe'e maaltu hafere ibidda seenuu qofa. Uthman bin Affan ka akkanatti zulmiin ajjeefame kun nama qur'aana manuwaala jiruu fi bulmaata godhachaa turedha. Qur'aanni hogganaa ummata nu dura darbeeti. Idan gabaabinaan wanni milkaa'ina sababa namaa ta'u qur'aana rabbii jabeessuudha. Qur'aana rabbii qara'uudha.